بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummata keenyaa, ummata Islaamaa, guyyaa har'aa Muddee 11 bara 2018 hubannoo hajjii ilaalchisee dhaamsa ariifachiisa, dhaamsa jabaa isiniif dabarsuu barbaadna. Sunis yeroon galmee hajjii guyyaa har'aarraati eegalee guyyaa baatii guyyaa 37 waan ta'u qofa waan hafeef ariifachiisan buufata isinitti dhiyaatutti namni Rabbiin isa dandeessisee hajjiin Islaamaa isarratti waajiba ta'e marruuyyuu akka galmooftan isinii dabarsuu barbaanna. Kanaa wal qabsiifne gaafii adda addaa kan mataa namaa keessa jiru yookiin immoo akka gaafitti kaafamu irraa waa'een dabaltii hajjii ilaalchise. Dabaltii hajjii ilaalchise haqiiqatti dabaltii doolaaraa yoo taate malee, dabaltiin doolaara wajjin birriin ol ka'e malee, waan bara dheengaddaatirraa doolaara 693 gadi bu'ee jira jecha. Gara doolaaratiin wanni kafalamu marru gara umraa yookaan immoo mallaqa biyya alaatiin waan ta'eef, riyaalaan yookiin doolaaraan waan ta'eef, kafaltiin sanii yoo laalle waan bara dheengaddaatirraa hanga ammaa jedhe san gadi bu'e. Kanaaf hubachuu barbaachisa. Inni biraa hajjiin akka nama musliimaa tokkotti namni dandeettii mallaqaa qabu, nageenyi jiru, fayyaa qabu isarratti dirqama. Hajjii booda aansuun hajjii bara dhufutti jechuun seerrilleen akkuma nuti arginu yeroo irraa yerootti jabaataa deema. Fuuldurrillee wanni dhufu hin beekamu. Zabana koronaa nu ni yaadanna. Hajjiin guutumatti cufamee namni hajjiif odoo yaadu, mana sana odoo yaadu, carraan isa hambisee ka du'e illee hedduutu jira. Kana guutuu hubannee namni Rabbiin isa dandeessise akka gara hajjiitti ariifachiisu. Inni biraa akkuma gabaabatti jaarsa tokko bara dheengaddaa hojii hajjine, bara san dura mallaqa itti guuttadha jedhee birriin xiqqoo irraa hir'attee deemee, wayita inni deebi'u hajjiin dabarte. Bara itti aanutti mallaqa san qabatee dhufee, wayita inni dhufu immoo birriin barana bara kana immoo dabaltee jirti. Jaarsi sun waan kana wayita dhaga'u hawwii hajjiif qabuuf jaalala qabu achumatti kufee, achi kaasanii warri yeroo sana achi jiru namoota gurguddaa bakka san jiranii kaasanii waan irraa hir'ate san haala khayrii adda addaati irraa itti barbaadanii, bara dheengaddaa Rabbiin isaaf qaddaree wajji hajjinee. Niyyaan yoo jiraatte wanni irrates marri ni guutti. Hawaasa keenya, hajjiin Nabiyyana Ibrahimtu itti yaame, itti lallabe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajjatal Islaam takka hajjani. Akkuma nu marri beeknu namuuyyuu hajjii Islaamaa namni danda'u akka itti ariifattan, yeroon akka isin hin dabarre jecha dhaamsa dabarsuu barbaada. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.